يا أيها المسلمون، يا أيها المؤمنون، يا علماؤنا، اللي طلب بإذن رب العالمين. إثيوبيا فقدت المفتي حاجي عمر إدريس، راح عند ربه سبحانه وتعالى. إنا لله وإنا إليه راجعون. وطلبي منكم تذكروه في دعواتكم، ربنا سبحانه وتعالى يغفر له ذنبه، يسكنه في الجنة الفردوس الأعلى. كلنا رايحين عند رب العالمين، منتظرين دورنا. ربنا سبحانه وتعالى يرحم الأموات المسلمين جميعا ويغفر لهم. عرفناك يا سودة jedhe. أنا عرفتك قبل كونك على عقائد هؤلاء، حين تتكلمين عن الله. Dursi beeknee jirra akka ati aqiidaa ummata faasidaa kanarra jirtu. Wallaah, qara si argan gaafa الله موجود بلا مكان jette haasofte si argee jira. نعم، إذن kanaafuu akka keetii kun haa kadhatuuf malee muslimtoonni mu'mintoonni Itoophiyaadha عالم dhabnee. Itoophiyaa ما فقدت عالما بل استراحت منه. Irraa raahaa goote. Muslimni Itoophiyaa irraa raahaa godhe malee hin dhabne sin jechuu barbaadeeti. Warruma akka keetiitii fi akka ummata akka aqiidaa kan keetii qabu bicharraa hin dabre maleen muslimaa fi mu'mina Itoophiyaa irraa hin dabarre. بل mu'minni Itoophiyaadha, muslimni Itoophiyaadha استراح منه, irraa raahaa godhee raahaa argate. Kanatti aansuudhaan ammoo warroonni hedduun du'aa maa arrabsitaa? Du'aan arrabsin, arrabsutti hin jirru. Nuti haqiiqaa waan isaa irraa himutti jirra. Maaliif isaa dabre san irraa himneef waa godhuu hin dandeenyu. Bal'eennuuf malee wallaala akkanaa kana, jaahila akkanumaan gara arge yaa'u garte isaan santu akka gurbaan kun karaa sirrii irra hin jirre akka arguuf irraa dubbatutti jirra nuti malee isa irraa dhimma takka hin qabnu. Isaa wanni waliin nu gahu takka hin jiru. Maaliif malee wallaalaan akka wanni inni dalagaa jiru kun sirrii hin ta'in, seenaan nama kanaa akka seenaa hammaataa ta'e, التاريخ الأسود, seenaa gurraacha, seenaa gurraacha dabarte namni kun. Seenaa san taariika isaa irraa himne malee namni isaa arrabse takka hin jiru isinin jechuu barbaada.